Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya sooretti YouTube channel ke channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kanaa taha kan immoo maatii taatanii jirtanii ana haadhufuu isiniin jedha kun sooretti YouTube dha. Hadda ergaa tokkoon isiniif qaba. Ergaan kuusii obbolaawwan YouTuberii kan afaan keenyaan hojjetanu hedduu qabna. Kan akka nyaata aadaa, ammayyaa, dibata fuulaa fi mataa, diikoorii, meekaappii, laayifstaayilii, siyaasa waan garagaraa kan hojjetan afaan keenyaan. Subscribe haa goonuuf, like haa goonu, share haa goonu, waliif haa dabarsinu viidiyoo jira. Akkanatti wal haa jajjabeessuun jedha. Galatooma amma gara hojii isaatti. Egaa ittoo bareedaa argitan kana hojjechuudhaaf wanti nu barbaachisu waa lamadha. Innis aannan whole milk fi white vinegar dha. Egaa aannanii ani fayyadame gaalonii tokko yookaan immoo liitirii 4 rubii hirruu whole milk yookaan kadhadhaan keessaa hin baaneen fayyadame. Egaa aannan keenya distiitti garagalfannee booda amma immoo kan nu barbaachisu vinegarii keenya akkanan fayyadame white vinegar yookaan immoo vinegarii adiin fayyadame. Ka vinegarii adda addaa jira kan apple cider vinegar waan akkasii jira. Fleevarii qaba inni. Isa kana gaariidha. Ka biraatiin illee yaaleera ammaan dura. Saayizii adda addaa qaba. Xiqqoo jira, guddaa jira. Isin ka barbaadan bitattanii fayyadamuu dandeessanii. Kaappii tokkoo fi walakkaan fayyadame. Kaappii tokko walakkaa kana itti naqna. Egaa vinegarii keenya itti naqnee booda sirriitti sochoofnee waliin makna. Kan irratti wanti hubachuu qabnu ammallee ibiddiin qabanne. Amma eega sochoofnee booda ibidda isaa qabsiifna. Yoo qabsiifnu hiitiin isaa low ta'uu qaba. Baay'ee gadi aanaa ta'uu qaba. Akkasitti ibidda irratti tursiifna daqiiqaa muraasaaf. Amma karaa daqiiqaa 15 tahee jira. Akkanatti furdata akkuma argaa jirtanii. Akkuma argaa jirtanii ittoonii fi dhamnisaa adda bahee jira. Yeroo kana danfuudhaatiin qabu yoo tasa ibiddarra ture hin jabaata. Mi'aan isaallee gaarii miti. Ma ibidda keenya dhaamsinee keddaanee bulchina. Egaa kunoo guyyaattaan irratti bifa kanaan qabbanaa'ee jira. Amma immoo ittoo isaa fi dhamasaan adda baasaa.
jechi ittoo jedhu yookaan immoo dhama jedhu akka naannootiin adda ta'uu danda'a. Mee comment irratti naa kaha naannoo biraa irratti maal akka jedhamu. Egaa naannoo ani itti dhaladhee guddadhe irratti waxiidhaan ittoo yoo jedhamu, ittoo isa kanaan immoo ittoo sa'aa jedhama. Kana addaddummaansaa ittoo fi ittoo sa'aa jechuudhaan adda baafnaa. Mee loqonni keenya akkuma naannootiin adda waan ta'eef mee maal akka jedhamu odoo komentii irra naa keessanii galanni keessan guddaa. Ani baala keffoo yookaan afaan Ingiliffaatti ka beezil jedhan sana yookaan basoobila isa keessa kaaheen friija kaahee amma bahee jira. Akkuma argaa jirtanii ittoo bareedaan hojjedhe. Ittoon bifa hedduudhaan hojjechuu danda'ama. Whole milkiidhaan akkuma argaa jirtanii isa kanadha. Kan culture milkiidhaan illee hojjetamu jira, kan yogurtii irraa illee hojjetamu jira. Yoo sanallee arguu feetan komentii irra naa kaha. Videoon ani hadhaa fi isiniif qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. Yoo video kana jaallattan like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Hanga video biraatiin walitti deebinutti ani agasumaan nagaatti.